booda haasa'uu dandeenya. Yaa'u namni tokko erga amanee booda namni amanuu qofaan immoo amanee wantoonni inni fayyinaaf inni saalveeshinii jalqabumayyuu fayyuudhaaf jalqabumayyuu fayyuudhaaf amanuu qofatu barbaachisa moo wantoonni nuti raawwannu biroon jiranidha. Gaafii baay'ee salphata. Namni amanuu qofaaf fayyaa amantii isaa fiixan baafachuuf garuu amantii isaa keessatti namni jireenya inni jiraachuu qabu jira. Macaafni qulqulluun kan nu barsiisu jechaadha. Tole eebbifame lammeessa akkas taanaan ani gaafii wayiin qaba maalidha? Seexaanni hin fayyamoo hin fayyu? Seexanni? Maal gaaffii nama akkamii gaafatta? Maal jechaadha? Eeyyota daarsee eeyyatu gara fayyinaatti kana macaafni qulqulluun seexaanni akka amanu hin dubbata mitiire? Maal amana seexanni? Waaqayyotti amana. Waaqayyo amana. Waaqayyotti amana akka jedhu ragaan kennita macaafa qulqulluurraa. Tole seexanni akka waaqayyo amanu hin beektu? Seexanni amanee hin fayya akka jedhu macaafa qulqulluurraa ragaa kenni. Ani seexanni amanee fayya hin jenne. Seexanni hin fayyamoo hin fayyu jennaani akkamitti na gaafattaa naan jette maal seexanni hin amanaa miti isin jedhe. Amantiin fayyinaa fi amantiin beekumsa wal qabatu kun ko ati ko waa'ee beekumsa haasaa jirta seetana waa'ee seetana beekumsi fi amantiin ko waan gargar fagoo. Seetanni waa'ee waaqayyoo beekaa miti kanan jedhe lammeessaan maaliif wanta nan dubbadhe dhiistee gara biraa deemu. Seetanni waaqayyoo tokko akka ta'e hin amanaa jedha hin rompaas jedha macaafni qulqulluun mitiire Yaaqoob ergaa isaa irratti. Caqasitti yoo si barbaachise sifan kennaa yoo hin jiru jettee mormitu ta'e jecha. Nu amma waa'ee fayyinaa taasifnaa seetanni beekumsi inni waa'ee waaqayyoo beeku beekumsa fayyinaati miti. Beekumsa fayyinaa wal qabatu odoo hin taane seetanni guddummaa waaqayyoo hin beeku. Kanaafis lammeessaa garam deemte beekuu fi wallaaluu irratti osoo hin taane amanuuf amanuu dhabuudha. Waaqayyoon tokko akka ta'e atiin amantaa. Ati gaarii gootee jedha qulqullichi Yaaqoob. Egaa seexaanni isin amanaa jette. Ati amanuu qofaan fayyanii naan jennaani. Soo erga amane seexaan illee maaltu irratti kinoo amantaan qaba waan ta'eef waaqayyoo waaqa tokko akka ta'e hin amanaati. Seexaanni maaliif fayyina dhabaa dhagaafiin koo seexaanaaf mormuu barbaade osoo hin taane akka yaada keetitti maaliif seexaan hin fayyinedha. Kiristaanitti mee seexanni amantiidhaan hin fayya amanee yoo amane seexanni waan amaneef hin fayya waan jedhu ragaa onaa kennite siifan fudhadha. Akkas naan jette lammeessa mee ammallee irra deebi'ee sitti haa'imu. Namni amantii qofaan fayyaa naan jette jecha qofa jedhu. So amantii qofa taanaan immoo salphumatti seexaana wajjin fayyinaayi. Seexaanis kophaa isaatti waaqayyooti ni amanaan jedhe. Gaaffiin ani sin gaafadheeti deebinaa deebista jechaadha kallattiidha. Hin jirtaa lammeessa. Waa'ee amantii seexanaa isaati kaafte irratti dubbiin waaqayyoo Abrahaamin amanee amantii isaa qajeelummaatti lakkaa'amee fedha macaafni qulqulluun. Seexanni guddummaa waaqayyoo beekee guddummaa waaqayyoo yoo amaneyyuu ergaatii jette siifin jedha yoo amaneyyuu inni kun fayyinaaf miti. Ani jenne macaafa ani waan jedheef osoo hin taane macaafa jedhee amani dursa macaafni akkas akka jedhu namantamoo namanta. Fayyina wal qabsiisee waa'ee seexanaa amantii isaa yoo haasa'e kutaa sannaa baasee nan dubbisa. Nama waa'ee fayyinaatti irratti haasa'aa jirra waan ta'eef. Eeshi tole gaariidha. Seexaanni namni amantii qofaan fayyaa naan jetti. Akkas taanaan seexaanni siin amana jedha macaafni qulqulluun. Soo seexaanni hin fayyamoo hin fayyuudha. Kallattiidhaan mitiiree gaafichi. Hayi fayyinaan waliin qabatu. Kuticha nu baase. Eeshi ergaa qulqulluu Yaaqoob. Anis hangan baasutti na obsite jechaadha daqiiqaa muraasuma. Sakandii muraasa daqiiqaa miti. Boqonnaa sanatti macaafa of harkaa hin qaba baasuu hin danda'a. Toleesh. Lakkoofsa 19 gubbaarra jira. Tole. Na dhaggeeffachaa jirtaayi? Ani?
Asi dhagaa jira baafannaan dubbisi. Asii deebiin deebiira. Yaa'ii lama 19. Dubbisi. Ay ani macaafa harkaan qaba kanumatti hin taa'ee jira. Sanaaf anani waan ta'eef. Fufiitii dubbisi. An dubbisu. Eeyyee lakkoofsi 19 akkasidha. Waaqayyo tokkichi akka jiru ati hin amantaa miti. Bayeessa goote. Isa kana hafuuronni hamoonni iyyuu hin amanu. Irroo qomus namni gochaa bakka sigaa miti moo itti siifuuf? Sigaa kan itti aanu irratti kaasuu hin dandeenya kan. Itti fufi. Mee ishee asirratti hin dubbattamu ani dubbadhu. Dubbiin barbaachisu gaaffii hangaafadheef deebii sirraa soqaa jira. Kun amantii fayyinaati miti. Tole gosoota amantiitu jira. Waaqayyumatti iyyuu amannee amma immoo dursa amantii qofaan hin fayyita. Amma immoo amantiin si fayyisuuf isin fayyisneen jira jechaadha. Akka midhamee ifanaaf godhina. Kanarratti sirnaan haasofnee adabarru kuni kutaan kun waa'ee amantii fayyinaa isa seexanaa taasisaa odoo hin taane seexanni waaqayyo tokkichi akka jiru beekuusaa agarsiisa malee beekuusaa jiraachuu waaqayyoo sanas akka inni amanu malee fayyinaaf amanuu seexanaati miti kutaan kun kan dubbatu jechaadha. Baay'ee gaariidha. Amma nan fayya namichoon amma fayyuudhaaf jechaadha seexana irraa adda ba'uudhaaf nan fayya amantaa na fayyisuudha jedheet yaadeet amanuutu irra jiraata jechaadha. Kiristoos gaafa amanuu jechuun maal jechuudha lammeessa? Gabaabumatti amanuu jechuun maal jechuudha? Amanuu jechuun ergaa sana dhugoomfatanii dhugummaa isaa keessa ofiitti fudhatanii too'ii amananii fudhachuudha. Amanuu jechuun dhugoomfachuudha. Maarree dhugaa akka ta'e bar seexanni kana seexana caala maaltu beeka namana bar kana salphaadha miti. Maal seexanni Yesuus naa du'ee deetamana? Ana fayyisuuf du'ee deetamana seexanni nuti koo amantoonni koo kiristaanonni Yesuus cubbuu isaaniitiif akka du'e na dhaggeeffadhu. Yesuus cubbuu isaaniitiif akka du'e amanuudhaan fayyu bara. Seexanaa fi cubbuu isaa waaqayyotti araarsuudhaaf du'e seexanni kanatti akkasitti amana seexanni waa'ee Yesuus. Ani akkasiin hin jenne namni amantii qofaan fayyanaan jennaani seexanni siin amanaan jedhe waaqayyooti anaa miti bar macaafa qulqulluutti jedha. Dhiyeessi maal nama baay'ee nu dhaggeeffataa jira bara kana waan waliif fakkaanne koo walitti harkisuun waan waliif fakkaanne walitti harkisuun koo barbaachisaa miti nama baay'ee nu dhaggeeffataa jira waan ta'eef. Okay, kanaaf iyyuu namni amantii qofaan fayya. Amma yaadni ati kaaste dhugaa dubbachuudhaaf seexana kan fayyisuudha. Namni amantii qofaan fayya yaadni jedhu mataa isaa seexanni garma fayyinaatti kan geessudha. Maaliif seexanni hin amana jedha waan ta'eef macaafni qulqulluun jecha. Seexanni bar anaaf jedheen amanu. Koi na dhaggeeffadhu. Seexan koi kiristaaniti lakki lammeessa miidhu yaada nama maal yoo si wajjinaa sa'uun koo sin dabbare koo bu'uu nan danda'ani muutii qabachuudha yaani kun akkanan ibsatti hin kennu akkanan akkanan ibsatti hin kennine godhiniiti miutii qabadhu itti koon hin jiru. Du'e hin amanu. Eeyyen dhugaa dursuma illee seexanaaf du'e yoom jenne nuti. Seexanaaf waaqayyoon kan inni jaallate kan inni du'eef dhala namaatiif. Gin amma wanti jiru maalidha? Waaqayyoon tokko akka ta'e atiin amantaa jedha Yaaqoob. Eeyyen isa kan ammoo seexannis ni amana ni rompasii jedha. Kanaaf waaqayyoo hin amanaa jecha maal gochuusaa uumaa ta'uusaa jiraachisu seexanaaf du'uun hin barbaachisu bar waaqayyo gooftaan Yesuus Kiristoos seexana fayyisuudhaaf du'uun hin barbaachisu. Foon namaa uffatee yaalnassaa'uun alaadaanoo jedhameti qulqullichi Gorgoriyoos nama ta'uunsaa nama fayyisuudhaafi bar. Seexanni nama ta'ee dhufee seexanni hin fayyu. Kanaan miti kan seexanni fayyu. Amanuu qofaan hin fayyina yaada jedhu gaafa kaastu garuu seexannis akka amanuun sitti argisiisaa ture. Kanas yaa ta'uu sana amanuu qofaan yaada hin fayyina jedhu Yaaqoob gama biraatiin amanuu qofaan hin fayyinu jedha jechaan jecha. Mee itti fufii dubbisi kutaa amma dubbisnee ture itti fufii dubbisime. Yaada keessi ibsa waan ta'eef waan ati haasa'uu barbaaddu. Bakka rakkoon qabu lakkoofsa 19 si kenne miti reefu lakkoofsa 24 irratti namni amantaa qofaan osoo hin taane
Tole ani macaafa harkaan qabuuti. Maybe namoonni si dubbisuu danda'an. Inni kan keeti biraa darbuun. Ergaa Yaaqoob maali ana qofaan miti. Hunda keenyaaf ta'a. Ani bar ibsa kenne bira darbeem jechaan ammas gooftaan Yesuus Kiristoos naaf du'e jedheen amanu waan ta'eefi waan jedhu wayii kaaste amantaan isaa garasitti amanu Waaqayyo amanullee sijjammar gooftaan nama ta'ee du'uu kan danda'u foon uffachuutis isa barbaachisa. Foon gaafa uffate immoo kan uffate sana yookaan immoo kan የነሳውን ነው የሚያድነው እንጂ ያልነሳውን አይደለም። Seexaanni akka fayyuuf gooftaan nama ta'uun irraan barbaachisu siin jechaati jiran bergama biraati. Kanaafiyyuu seexaanni anaaf du'a jedhee wanti inni amanullee jiraachuun irra hin jiraatu. Ani amantaa qofaan fayyaa namni gaafa jettu seexaannis ni amana miti Waaqayyotti yaada jedhuun si fide gabaabumatti jecha. Lakki amantaa qofaan fayyaa yaada jedhu ammas hin cimsita taanaani. Lakki amantaadhaan osoo hin taane hojii gaariidhaan illee namni akka fayyu hin argitu jedha qulqullichi Yaaqoob. Ergaasaa boqonnaa 2 lakkoofsa 24 irratti. So namni amantaa qofaan fayyaa gaafa jennu mataan isaa iyyuu barnootichi gama biraatiin seexaanni maal fayyinee gaafii jedhuun kaasa. Inni lammaffaa immoo macaafni qulqulluun mataan isaatiiyyuu maal jedha? Namni amantaa qofaan osoo hin taane hojii gaariidhaanis. Kanaafiyyuu namni amantaa qofaan fayyaa yaadni jedhu maybe ani hin beeku. Maartiin Luuter dura hin jiramoo hin jiru yaadni jedhu yoo kaase waan jiru natti fakkaatu. Intin yaada irratti walii galuudhaaf lammeessoo amma inni yaada kana kasii kaase fakkeenyaaf Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 9 kennitee turte. Maal kan jedhu Yesuus gooftaa akka ta'e afaan keetii yoo beeksiste Waaqayyo du'a akka isa kaase immoo garaa keetii yoo amante fayyina bara baraa ni argattaa jedha. Bu'uura kanaanii kinoo Yesuus gooftaa akka ta'e yoo amante fayyina bara baraa argatta waan jedhuufu namni amanuu duwwaadhaan fayyaa jettee ragaa kanaan dhiyeeffatte. Ragaa kanaan immoo adda kan ta'e Yaaqoob boqonnaa 2 lakkoofsa 19 immoo ati ni amantaa jedhee gaafata. Ati ni amantaa indoomsini kan dubbisaa qofa. Jedhee gaafateeti hafuuronni hamaan iyyuu ni amanu wayii jedhe. Kanaafiyyuu asirratti Kiristaan kasii kaasee hafuuronni hamoonni suni Yesuus ilma Waaqayyoo ta'uusa. Yaa qulqulluu ilma Waaqayyoo maal nu gochuuf yookiin immoo hojii keenya keessa maaltu si buuse jechuudhaan Marqos 1:24 irratti illee ni dubbata. Seexanni gooftaan keenya Waaqayyoo ilma Waaqayyoo ta'uusaa Kiristoos du'ees du'aa ka'uusaa Waaqa ta'uusaa ni beeka. Ni amanasii jedha. Roommaa'uudhaan amanaa jedha. Kanaafuu namni Yesuus Kiristoosii fayyisaa ta'uusaa du'aa ka'uusaatti erga amanuudhaan qofa fayyameeti. Seexannis immoo Yesuus akka du'ee du'aa ka'e ni amanaati. Maaliif fayyuu dide garaagarummaan nuufi seexana jidduu jiru maalidha yaada jedhu sii kaasuu barbaadetti akka yaadatte jechuudha. Seexannis ni amana. Even yaa qulqulluu Waaqayyoo jedheeti. Indoom yaa qulqulluu jedhee waama seexanni baasa Marqos 1:24 irraa yaa qulqulluu Waaqayyoo jedhee waama jechuudha seexanni. Kunis immoo Yesuus afaan keetii yoo ragaa baate akkuma jedhu jechuudha. So namni amantii qofaan fayya yaada jedhu saniif Roomee 10:9 sun deebii ta'e taanaanii Yaaqoob 2:9 irratti illee seexannuu ni amana jedha. So garaagarummaan nuufi seexana jidduu jiru maalidha? Nuti ni fayyina. Inni garuu ni amana garuu hin fayyu. Maali garaagarummaan jidduu keenya jiru maalidha? Yaada jedhu sii kaasuu barbaadeeti. Thank you. Yaadi keessan naa gala yaa'u amma asumarratti gaafa itti fuftanii too'ee ergaa Yaaqoob boqonnaa 2 lakkoofsa 19 isa kennitan irra dhaabattanii gaafa itti siqtanii 20 jettanii maal jettanii dubbistanii seexanni hammamiyyuu ho'amane amantii hojii gaariidhaan mul'atu raawwatee hojjechuu hin danda'u. Amantiin dhaggeeffadhu Meeri. Ande ragaa nuti sii kennine miti. Deebisin kaanii amma akkoo natti dubbataa jira. Ana dubbataa jira amma akkoo naan deebisii yaada isaa natti dubbatee. Malee ragaa ofii keetiif finne duratti ati seexan amanuu isaa iyyuu hin beektu ture iyyuu mormaanii turte maal jechuudha. No. Not this. Waan sanni dhiisee har'a sinirra hin badadhu anis. Isti dhaggeeffadhu ande kaan abboo haala ችግር የለውም. Deebiin kee maal ture? Hojii gaarii waan hin hojjenneefi yookiin immoo iccitiisa waan hin raawwanneef seexanni nama iffayyuu jettee deebisuu qabda turte yoo deebiin achuma jira. Kun yaada keetti na dhaggeeffadhan maali?
yaada koo dubbachuuf carraa yoo naa kennitan nan haasaa yookiin immoo isinirraa hin bu'a. Ay, wallaalummaa kee duratti san shaffaniin kaa duratti seexan amanuu isaayyuu hin beektu akka waan ragaa kana ofii fiddee tokkotti konfidensi hin qabaatin kaa ragaa kanaayyuu seexan akka amanu nutu sii kenne isatu sii kenne waan ta'eef garuu barumsa sii ta'a dubbisi ati itti fufu. Isi rakkoon qabu yaa ooni tinni mana barumsaa nagashitan inni barsiistu amma kutaan kun kan inni dubbatu waa'ee amantii seexanaa fi amantii namaa wal bira qabee kanaa ta'u seexanni jiraachuu waaqayyo tokkicha akka jiru hin amanaa hin beeka haa ta'u iyyuu malee seexanni raawwatee homa firii amantii firii ija hafuuraa isa Galaatiyaa irratti dubbatu sana seexana irraa mul'achuu hin danda'u raawwate. Namni amane garuu erga amanee fayyee booda ija hafuuratu irraa mul'ata. Ija nama amaneetu irraa mul'ata. Ija jireenya amantiitu isa irraa mul'ata. Maal Galaatiyaa keessatti ijawwan hojii hafuuraa Galaatiyaa boqonnaa gara biraatti hin mijjiirin. Waa'een amantii namaaf amantii seexanaa baay'ee gargar qabu. Lammeessa dhaggeeffadhu. Gargar akka qabu sitti agarsiisuuf ragaa siif fideera. Gargar akka ta'e nuti argisiisteera eeyyani. Amma deebiin ati dursa deebisuudhaa qabdu iyyuu deebii kana ture. Firii gaariin qabudha yaanni kee amma itti aansee jechaadha. Amanee erga fayyeen booda firii gaarii hin qabu. Garuu fayyina jalqabaa amantaan isaa sun isa fayyiseera moo hin fayyisne? Amanuudhaaf yoo ta'e lachuu amananiiru waan ta'eef firii gaariin itti fufa erga amanee booda jechaa jirta waan ta'eef amantaan sun seexanicha fayyiseera moo hin fayyisne? Amantiin seexana fayyina gonkumayyuu waliin qabatu Biraazil. Waa'een amanuu seexana fayyina waliin qabatu. Tole haa ta'u bakka dhaabe achumatti dhaabeeti firee amma namni tokko amanee battalumatti hin fayyaa yaanni jedhu iyyuu gamanaan deebi'eetu gaafa ka'u amantaan seexanaa kanaan waliin qabatu yaada jedhutu ka'aa jechaadha. Maaliif jennaan amanuu jechuun dursa gooftaatti yoo amanteen fayyitaadha. Ammas immoo seexanni immoo akka waaqayyo tokko ta'e itti amana. Soo hin fayyisamoo hin fayyisu firii gaarii buusuu qabaadha. Firii gaarii osoo hin buusin dura namni fayyeera moo hin fayyine fayyeera firii gaarii kan jireenya firii hojii gaarii kiristaanummaa hojjechaa itti fufaadha. Yaanni ati kaasaa jirtu. Yoo fayyina jalqabaan saalfeeshinii argataniiru lachuu mataan isaanii seexanni hojii gaarii waan hin hojjenneef qofa kufe jechaadha kallatti. Fayyina jalqabaa kiristoos akkas jechaan jiru. Baqqash haa ta'uuti. Akkas jechaan jiru ani kiristaanitti. Tole akkas haa ta'u bareeda. Mee gaafii biraatti aansee si gaafadhu laata? Rakkoon qabu gaafadhu. Tole namni amantii qofaan fayya. Yaada jedhu icciitiiwwan raawwachuun hin barbaachisu taanaan. Yaada wangeela Yohaannis boqonnaa 3:5 irratti gooftaan akkas jedha. Dhuguman siin jedha namni bishaaniif hafuurarraa kan hin dhalanne yoo ta'e mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin danda'u arguu hin danda'u jedha. Na wajjin dubbachaa jirtamoo? Akka caqasa kanaatti maaltu barbaachisa fayyuudhaaf? Lammaffaa dhalachuudha. Innis maalirraa? Bishaanii fi hafuurarraa lammaffaa dhalachuun hin barbaachisa jechaadha. Maal ta'uudhaaf? Fayyuudhaaf. Amaneetuma namichi lammaffaa bishaaniif hafuurarraa kan hin dhalanne yoo ta'e fayyina hin argatamoo hin argatu? Ni argata. Wangeelli maal jedha ture? Namni lammaffaa bishaaniif hafuurarraa hin dhalatu yoo ta'e mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:5. Maybe caqasa dogongoraa yoon kenne harkaa macaafaan qabu. Iddoo alaalullee miti kanan jiru waan ta'eef. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:5 irratti. Hin fayyamoo hin fayyu namni ammoo lammaffaan dhalatiin bishaaniif hafuurarraa. Namni hafuurarraa dhalachuun ni jedhu waa'ee amantii agarsiisa. Cuuphaa hafuuraati kan inni agarsiisu. Amananii cuuphaa hafuuraa kan inni agarsiisu. Kun maal argisiisaan jenneen gaafii koo dhageessetta yoo ta'e namni bishaaniif hafuurarraa yoo hin dhalanne mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin danda'udha yaadicha achirra jiru. So namni bishaaniif hafuurarraan lammaffaan dhalatu yoo ta'e
fayyina hin argata mootummaa Waaqayyoon dhaalaadha gaafiin koo. Kana tiksiidhaan asii deebisa. Tiksiidhaan asii deebisa. Rakkoon qabaatu jechaan anamma kanan si gaafachaati jiru maaliidhaan ol qabsiiseetti beektaa? Amantaa qofaan fayyinaa yaada jedhu kaastee mitiire? Tiksiidhaan asii deebisa gabaabatti. Gaafii ansi gaafadhuuf deebiidhaan taataanan deebisi rakkoon hin jiraatu. Maarkos boqonnaan 16 lakkoofsi 6 si dubbisu. Deebiin achirra jira ishi deebisi dubbisi. Kasiifan dubbisa maarree deebisoo ta'uu baate ati dhiista. Dubbisi. Namni amanee namni cuuphames hin fayyaadha. Namni hin amanne garuu itti faradamaadha. Namni amanee kan cuuphame hin fayyaa adda baasee nama hin amanne garuu itti faradamaadha. Kana jechuun cuuphamuu dhiisuun firdiitti nama hin geessu. Amanuu dhiisuun garuu firdiitti nama geessaa namni amane hin fayya. Okay, gaafiin ansi gaafadhe deebiin kee waliin simne amma maalan siin jedhanii namni lammaffaa bishaaniif hafuurarraa yoon dhalanne hin fayyu mootummaa Waaqayyoon dhaalu jedha wangeelli Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsi 5 jennaan deebiin isaa kunooti jettee kan biraatti jechaadha caqasa biraan naa kaasaa jirta. Lakkiin fayyaa yookaan hin fayyuudha meeree deebiin isaa. Namni lammaffaa bishaaniif hafuurarraa osoo hin dhalatiin hin fayya yaada jedhu naa deebisuudhaaf kallattiidhaan eeyyeen yookaan miti isa kanammoo caqasanii deeggaras yoo jettee caqasni lammaffaa bishaaniif hafuurarraa osoo hin dhalatiin fayyuun hin danda'ama jedhu yoo jiraate lafa keessa jechaadha salphumatti. Ikkosii deebiseera kanuma. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 5 irratti hiikoon isaa maalidha jechuun wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 5 namni bishaaniif hafuurarraa lammaffaa kan hin dhalanne yoo ta'e mootummaa Waaqayyoo hin dhaalu kan jedhu hiikoon isaa maalidha? Hiikoon isaa inni kun waa'ee cuuphaa hafuuraa namni amane battala amanetti cuuphaa hafuuraa akka inni fudhatudha. Iccitiin iddoo kanaa. Oi, ግን ይቅርታ አድርጉልኝና አንዴ ሲንጀዱ ሰይኑዳፍ ወንጌላ ማርቆስ ኩረጃ ጨቀሴት ቱረ ወንጌላ ማርቆስ ኩረጃ ጨቀሱ ነምኒ አመኔ ነምኒ ጩበሜኒ ፈያ ነምኒ አመኔ ገሩት ሙርታ ጨቀሴት ቱረ ጨቀስሙ ወልፈካታት ይላል ጨቀስኒ አቲ ማርቆስ ጨቀስቴስቴ ከኖ ፖሊስ ከኒ ክርስቲያን ሲጨቀሰ ያደ ተቆ ቀዋንቴ ፈከኛ ፈስዱረት ማልጀቴ ነምኒ አመኔቱ መቆፈ ፈያኑ ጀቴ ቱርቴ isa san fakkeenya godhatee indoom seexannuun yamana yaada jiru irratti tokko kirikiri irratti turtan malee. Maarkos asitti garuu namni amanuu qofaan fayya osoo hin taane amanee cuubamee fayyaa nuun jedha. Ni fayya warri jedhaman sun warra maal ta'edha kan jedhu achirratti lammeessa. Fayya kan jedhame sun nama maal godheedha jedha achirratti Maarkos irratti. Namni amane hin fayyaatti faradamudha. No. Dhuunfaa isaa uggate jechuudha. No, Injeru akkas. Lolee baasii dubbisi. Caqasicha kan kaase suma waan ta'eef. Caqasa koomaaf na jirraa jijjiirtaan ani wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 5 irra jira. Iddoonni kaase. Yaa caqasuun isaa arganollee tuttuqanii deemurraa caqasichi sun maal ibsa kan jedhu ifa godhamee deemamuu qaba jedhee tan amma inni wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 5 jechuudhaaf jedhee achi deeme garuu iddoo san immoo isa caalaa si hudheessi qaba achirratti ifaan ifatti barreeffame gatii ta'e jechuudha. Yaada biraatiin tuttuqee yoo jiraate dhumarraa akka yaadatti itti deebisnaa garuu wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 5 irra yaadni jedhu namni lammaffaa bishaaniif hafuurarraa hin dhalanne mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. So namni fayyuu amma amantaa qofaan fayyamoo lammaffaa dhalachuunis isa barbaachisa. Kana hin dabalatamoo hin dabalatu yaada jedhudha gaafiin koo. Hanga ammaatti garuu gaafachaatuman jira mee yoo deebii argate. Mee kutaana ni caqase meeroon faala yaada kutaa sanirra jiru yaada oppoos godhu kaasaa jirti waan ta'eef isheen baastee dubbista. Rakkoon qabu kutaa keetti deebina. Gaafii koo naa deebisiiti meeroon wajjin itti fufu. Karaa gabaabaa ta'e ni deebisu. Namni amane cuuphamuun qajeelfama macaafa qulqulluuti. Namni amane amantiidhaan fayyaa
kan namanni itti faradamaadha macaafni qulqulluuni. Kan hin cuuphamne itti faradama. Kan hin cuuphamne itti faradama ka jedhu. Kan hin cuuphamne itti faradama ka jedhu hin caafamne macaafa qulqulluu keenya keessatti. Dhaqaa sana ni kaasee bira jirtu bar wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 5 ammas caqasaan jira. Namni bishaaniif hafuurarraa lammaffaa yoo hin dhalanne mootummaa koo dhaaluu hin danda'udha yaadichi jiru. Naa ati gara biraatti baqachuu caalaa yaada kana naaf deebisuu danda'udha. Ergaa Maarkos irra jiruun fudhatamuun fudhattu ati. Wal hubachaan jirtanii mee haal tokko yookiin sin gidduu seenu mee wangeeluma amma dubbattan kana irratti fakkeenyaaf lammeessu istireetii gaafii namni lammaffaa dhalatu malee mootummaa waaqayyoo dhaaluu ni danda'a. Eeyyen yookiin lakkinaan jedhito saniin booda ibsa kenni. Eeyyen hoo jette ibsa kennita, lakki hoo jette ibsa kennita. Namni lammaffaa dhalatu malee mootummaa waaqayyoo dhaaluu ni danda'a. Namni lammaffaa dhalatu malee mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin danda'u ka jedhe Yesuus bee kana macaafa qulqulluu dubbata. Ni danda'amoo hin danda'u. Lammaffaa dhalatu malee mootummaa waaqayyoo dhaaluu ni danda'amoo hin danda'u. Hin danda'u. Kanaafuu namni mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf lammaffaa dhalachuu qaba miti ree? Dhalachuu qaba yaa. Baqa walii galleera. Namni lammaffaa maaliidhaan dhalata itti fufaa? Amanuudhaan lammaffaa dhalata namni. Baqa hidu amanuudhaan lammaffaa dhalata kan jedhu ragaa nuuf haa kennu itti fufaa. Isin kennu? Yaa namni lammaffaa dhalatu malee mootummaa waaqayyoon dhaalu eeyyeen walii gallee jira. Miknyaatuun Kiristoostu dubbate waan ta'eef eenyuudhaan Niqoodimoosiin Yohaannis 1:3-5 irratti. Lammaffaa immoo kan dhalatu maaliidhaan jennaan amanuudhaani jette. So namni amaneetuma qofa lammaffaa dhalataa yaada jedhu qabda jechuudha. Isa san immoo ragaa nuu laadhu. Wangeelli Yohaannis boqonnaan 1 lakkoofsi 12 hamma isa simataniif ammoo ijoollee waaqayyoo akka ta'anii fi aboo isaaniif kenne isaanis warra maqaa isaatti amananiidha. Hamma isa simataniif aboo ijoollee waaqayyoo ta'uu isaaniif kenne warri isa simatan kun immoo warra isatti amananiidha. Jedhetu macaafni qulqulluun kan dubbatu ijoollee waaqayyoo warri ta'an warra fayyaniidha. Isaan immoo eenyudha? Warra Kiristoos Yesuusin simatanii to'ii amanataniidha jechuudha. Lammaffaa osoo hin dhalatiin ammallee asumatti asii dhufa. Lammaffaa osoo hin dhalatiin ijoollee waaqayyoo ta'uu danda'u? Namni isa simate kamiyyuu mucaa waaqayyooti. Lammaffaa osoo hin dhalatiin mucaa waaqayyoo ta'uu danda'u? Lammaffaa dhalachuun ikkoo Kiristoos Yesuus simatanii fudhachuu keessa jira. Itti fufna isa rakkoon qabu. Lammaffaa osoo hin dhalatiin mucaa waaqayyoo ta'uu danda'u? Kana gargar baasnee ilaaluu hin dandeenyu. Naa deebisikaa maaliif namni tokko mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf lammaffaa dhalachuu qabaa jenneera. Namni lammaffaa mootummaa waaqayyoo dhaalu sun immoo nama mucaa waaqayyoo ta'edha miti ree? Kanaafuu lammaffaa osoo hin dhalatiin mucaa waaqayyoo ta'uu danda'a namni sun. Namni mucaa waaqayyoo odoo hin ta'in lammaffaa dhalachuu hin danda'u, lammaffaa odoo hin dhalatin mucaa waaqayyoo ta'uu hin danda'u. Gargar baasnee waan ibsuu dandeenyu miti kun. Kanaafiyyuu namni mucaa waaqayyoo ta'uudhaaf maal ta'uu qaba? Lammaffaa dhalataa jechuudha. Lammaffaa oguu dhalatu immoo maal ta'a? Mootummaa waaqayyoo dhaalaa jechuudha. Miti ree? Miti ree? Eeyyeka. Baqa. Amma ragaan ati fidde sun bacirraas hin deemsisu. Maaliif mucaa waaqayyoo ta'uudhaaf lammaffaa dhalachuun nu barbaachisa. Lammaffaa dhalachuun nu barbaachisa. Amma gaafiin keenya maalidha? Lammaffaa yoo dhalanne mucaa isaa taana. Mucaa isaa yoo taane immoo maal taana? Mootummaa waaqayyoo dhaalla jechuudha. Inni sirriidha. Amma nuti kan gaafanne lammaffaa dhalachuun amanuu qofaan kan jedhudha. Ragaa kan barbaanne. Lammaffaa maaliidhaan dhalatu jennaan amanuu qofaanii nuun jette. Yookiin immoo amanuudhaanii nuun jette. Namni amanuudhaan yookiin amaneetuma lammaffaa dhalata kan jedhu ragaa nuu kennii jenne. Gifti koo maal taate amma namni amantii durseen cuuphamu kan amaneetu cuuphamee fayyaa? Hin jenne. Anamma namni akkamiin fayya hin jenne cuubbaan ni barbaachisa moo hin jenne inni sila ximqataa naannessa'u. Isan dubbanne waa'ee lammaffaa dhalachuu taasisaa jirra amalaa. Waa'ee mucaa waaqayyoo ta'uudhaaf lammaffaa dhalan mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf jechuudha. Namni immoo mucaa waaqayyoo osoo hin ta'in mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Kanaaf mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf maal ta'a? Lammaffaa dhalachuu qaba. Yeroo san mucaa waaqayyoo ta'a jechuudha. Kana irratti walii galleerra miti ree? So maaliidhaan lammaffaa dhalataadha gaafiin keenya? Malee ani cuubbaan kaasna lammaffaa dhalachuun cuubbaadha onaan jette ati ragaa natti himuu dandeessa. Yeroo san cuubbaa keessa seenu.
Maaliidhaan lammaffaa dhalata namni sun? Gooftaan keenya namni lammaffaa dhalatu malee mootummaa waaqayyoo hin dhaalu nuun jedheera. Lammaffaa dhalachuun amantiidhaani. Ishi ragaa nu kennish. Namni amantiidhaan lammaffaa dhalata kan jiru. Si dubbiseen fudhachuu dide barra. Inni sun mucaa waaqayyoo ta'uu naan jetteem namni tokko immoo lammaffaa osoo hin dhalatiin mucaa waaqayyoo ta'uu hin danda'u kaa? Mucaa waaqayyoo ta'uu jechuun Kiristoositti odoon mucaa waaqayyoo erga taate yaa mootummaa waaqayyoo dhaalta miti re? Yaa amanuu qofaan fayyamu waan hin jettu jechuudha. Kanaafiyyuu mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf immoo lammaffaa dhalachuu qabdu nuun jedha Kiristoos. Kiristoostu jedhe. Aboo mucaa waaqayyoo ta'uun kan kenname eenyudhaaf? Lammeessoo. Aboo mucaa waaqayyoo ta'uun kan nu kenname immoo kiristaanota warra isatti amanan hundaaf. Nuti kiristaanota. Mucaa waaqayyoo ta'uu ni dandeenya. Garuu maaliidhaanidha? Amanuu qofa mucaa waaqayyoo taanaa? Isa san ragaa nuu kennita. Yookiin immoo lammaffaa dhalachuu maaliidhaan lammaffaa dhalachuu? Ana miti macaafa qulqulluu jedha. Ana odoon taane macaafa qulqulluu jedhama. Eeyyan ikkoo mucaa waaqayyoo ta'uudhaaf namni tokko lammaffaa dhalachuu qaba waliin jenneerra. Maaliif jennaan Kiristoos namni lammaffaa dhalatu malee mootummaa waaqayyoo matumaan arguu nuun jedheera. Dhuguma dhugaasiin jedha namni bishaanii fi hafuurarraa yoo dhalate malee jedhee kallattiidhaan dubbateera gooftaan keenya jechuudha. Kanaafuu namni bishaanii fi hafuurarraa dhalachuu qaba jechuudha. Lammaffaa dhalachuu qaba. Lammaffaa oguu dhalatu maalirraa dhalata? Bishaanii fi hafuurarraa. Inni sun maalidha asiin jedhe? Akkamitti dhalata bishaanii fi hafuurarraa? Akkamitti lammaffaa dhalata? Amanuudhaanii kana qoqqaata si deebisee yaaduma amma daandii dheeraa deemati jirta malee ani si fiitee darbeera malee. Ragaan hin jiru kaa. Maal dubbii sobaatiin nama kana hunda namni nuun taasisamu ragaa namni bishaanii fi hafuurarraa dhalatu malee lammaffaa dhalatu malee nuun jedheera. Ragaan ati kennite waa'ee mucaa waaqayyoo ta'u namni lammaffaa dhalatu malee bishaanii fi hafuurarraa dhalatu malee mucaa waaqayyoo ta'uu akka hin dandeenye immoo walii galleerra. Kanaafuu inni sun ragaa nuu ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf namni sun lammaffaa kan dhalatu maalidha? Bishaanii fi hafuurarraa yoo dhalate malee nuun jedheera. Akkamitti dhalata bishaanii fi hafuurarraa? Namni battala amanutti cuuphaa hafuuraa hin fudhata sana booda mucaa waaqayyooti namni sun fayyeera. Battala okay kanaafuu amanuu qofaanii miti kan fayyuu jechuudha. Inni amanaa ni cuubama. Cuuphaa bishaanis hin jechaan jiru cuuphaa hafuuraati. Itti deebina inni sun hafuura bishaanii kan jedhu itti deebina isa ragaa wajjin nutti himta isasi. Kanaafuu namni battaluma amanetti osoo hin taane ni amanaa lammaffaa dhalachuu qaba. Lammaffaa dhalachuu sun immoo cuubbaadha jechuudha. Miti? Guyyaa meeqa tura isin biratti namni amaneetu lammaffaa dhalachuudhaaf yookiis immoo mucaa waaqayyoo ta'uudhaaf guyyaa meeqa fudhata? Waa'ee isaan kaasne amma akkoo walii galaa jirra lammeessu namni tokkoon hundi baazawee barsiisota gurguddootu nu gudduu jira laal. Okay? Laal namni ni amanaa maal ta'uu qabaa lammaffaa dhalachuu qabaa naan jetteerta. Lammaffaa dhalachuu sun immoo cuubbaadhaa jetteera. Kanaafuu namni ni amanaa kazaan bu'aalaa lammaffaa dhalachuudhaaf immoo cuubamuu qabaa jechuudha. Mitiree? Cuuphaa hafuuraa. Kanaaf isa itti deebina cuubbaa maalii akka ta'e garuu cuubamuu qaba miti? Okay. Lammaffaa mana cuubamuu qaba miti? Ati yaada kan kee haasa'ii ani yaada kan koon ibsa. Atis yaada kee naasoftu anis yaada koo naasa'u. Yaada Kiristoos nuun jedhee haasofna laata. Sammuu keenya keessa Kiristoos haa jiraatu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:5 irratti Phaawulostu dubbatee miti. Phexrostu dubbatee miti. Kiristoostu dubbate. Eenyutti? Niqoodemoositti. Maal jedhee? Dhuguma dhugaasiin jedha. Namni bishaanii fi hafuurarraa yoo dhalachuudhaa baate mootummaa kuna. Indoom Niqoodemoos maal jedheeni? Namni akkamitti garaa haadha isaatitti erga qancaree akkamitti garaa haadha isaatitti deebi'ee dhalataa jedhee Niqoodemoos gaafateera baasuu. Guuta isaa dubbistan yoo jiraattan. Kanaafuu ani fatama olii galleerra. Maal irratti olii galle? Tokko namni lammaffaa dhalatu malee maal ta'uu hin danda'u? Mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Lammaffaa dhalachuun sun immoo maalidha? Cuubbadha. Walii galleerra. Kanaafiyyuu amma kan walii galuu qabnu namni amanee qofa osoo hin taane amanee cuubameeti. Miti kan fayyu. Maaliif lammaffaa dhalatu malee mucaa waaqayyoo ta'uu hin danda'u jenneerra. Lammaffaa dhalachuun immoo cuubbadha waliin jenneerra. Jaatuuf yaada qiyaasaati. Si gaafadhaan jira. Kanaafuu namni amantii qofaan osoo hin taane kan fayyu amanee cuubamee fayya jechuudha miti? Amma koo ragaa macaafa qulqulluu fudhanne isin barra.
isuma ragaa macaafa qulqulluu lammaffaa dhalachuu jechuun cuubbaadha naan jetteerta miti lammi. Miti. Waa'ee cuuphaa bishaanii miti kana naasawan. Rakkoon qabu cuubbaa maalii akka ta'etti deebina. Inni rakkoon qabu saniin booda eeyyenoo jennee olii gallee cuubbaa sun cuubbaa maalii akka ta'e olii galla rakkoon qabu isa. Cuubbaa bishaanis ta'e, cuubbaa hafuuraas ta'e, cuubbaa dhiigaas ta'e isa walitti deebina rakkoon qabu. Garuu namni amanee qofa osoo hin taane amanee lammaffaa dhalachuu qaba. Lammaffaa kan dhalatu immoo cuubbaadhaan miti. Maal jechuudha amanee lammaffaa dhalachuu qaba jechuun maal jechuudha eeginsa? Lammaffaa dhalachuu qaba. Lammaffaa dhalachuu jechuun cuubbaadha naan hin jenne amma namni cuubamuu qaba naan hin jenne. Adeelam yaada kee kaasaa ka jirtu amanee lammaffaa dhalachuu qabaan ji'a meeqa turiitii lammaffaa dhalata waa'ee namni ji'aan amanee jenne ta'u. nuti amma waa'ee ji'aan jenne duratti maal naan jettee namni lammaffaa dhalatu malee mootummaa waaqayyoo hin dhaalu miti jennaan eeyyanii waliin jenneera. Lammaffaa dhalachuu jechuun maal jechuudha jennaan cuubamuudha naan jetteerta. Kanaafiyyuu namni tokko amanuu qofaan osoo hin taane amanee cuubamuu qaba miti siin jedhe cuubamuu sun lammaffaa dhalachuudha waan naan jetteef. Amanuudhaan lammaffaa dhalata meeroon namni. Amantiidhaan Dijjistee duratti koo cuubamuudha naan jette. Ara bakka meerii deebii fudhadhu ati maaliif wanni gootaan gaati. Maamara martuu jechaati ooltu. Waan macaafni qulqulluu Sirriidha, dubbatu silaa fudhachuu hin dandeenye. Sirriidha. Gabaabumatti haa qoocaanu jechaan yaadichi gara deebiin bakka ifa mul'achaati deebisaatii hin jiru waan ta'eef adiis nuti gara yaada biraatti osoo darbine. Ay amanuu qaba yookiin wangeela fudhachuu qaba yookiin kaaduu qaba ka. Yaanni tokko arga ka'ee fakkeenyaaf ullaachuun beeksisa warri as jala jirtanii namni maal ta'uu qaba jedhee amanuu qabaa jedhe. Okay, amaneetuma qofa fayyuu qabaa jennaan eeyyanii jedhe. Amanee qofa fayyuu qaba kan jedhu ragaa jennaan ragaan hin jiru. Deebi'een doom ragaan inni kenne Roomee boqonnaa 10:9 hogguu kaasu akkas taanaan immoo seexannis ni amana kan jedhu Yaaqoob boqonnaa 2:19 irratti ka'ee isarratti walii galanii jiru. Kanaafuu amma immoo maal jedhee wangeela Yohaannis boqonnaa 3:5 irratti gooftaan keenya namni lammaffaa dhalatu malee mootummaa waaqayyoo hin dhaalu jedha jennaan eeyyanii jedhe. Maaliidhaan lammaffaa dhalate jennaani cuubamuu qabaanuun jedhe. Kanaafuu namni lammaffaa kan dhalatu maalidha? Lammaffaa dhalachuu sun maalidha? Cuubbaadha jechuudha. Okay. Erga akkas jenneeti namni tokko ni amana saniin booda ni cuubama mitiidha. Amma asirrattidha deebisuu kan dadhabde maaliifi wangeeluma irratti isa dubbifameedha kan dubbachaa jiru falaasama mataa keenyaa miti. Erga lammaffaa dhalachuu jechuun cuubamuu ta'uu ta'e namni tokko immoo lammaffaa dhalatu malee mootummaa isaa hin dhaalu arga ta'e amanuu qofaan fayyama kan jedhamu suni kufaa ta'ee jira jechuudha miti. Ay lakkiin waan macaafni qulqulluun kufaan goone ati hoggochuu dandeessa malee yaada kufaa keen gochuu jedhe ani dandeessa. macaafa qulqulluun jenne yaada keen jedhe miknaatum amanuu qofaan fayyaman yaada keedha malee yaada macaafa qulqulluu miti garagaa nuuf hin kennine. Macaafni qulqulluun namni lammaffaa dhalachuu qabaanuun jedha. Lammaffaa dhalachuu sun immoo cuubamuudhaan nuun jetteerta. Kanaafuu namni mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaan maal gochuu qaba? Lammaffaa dhalachuu qaba. Lammaffaa san maaliidhaan dhalataa? Cuubbaadha. Kanaafuu namni tokko maal godha? Ni amana ni cuubamaa jechuudha miti. Waan haataa isaa jirtu hin jenne. Ishi naan jedhi ishi lammaffaa dhalachuu. Ishi barsiisa. Meerii dhiifama hundi keessan isin hin jira dhiifama guddaa dhugaa dubbachuuf bakka hojiitti bahuudhaaf waan hin jiruufi sanumaaf jechan ta'aa jira zaman jannatti cufeennaan rakkisaadha. Mana galeetti deebinee haasa'uu dandeenya. Garuu maal jechuu barbaadeen inni guddaan jalqabatti nuyi namoonni asirra jiru kun jechuudha dhugaa dubbachuuf taanaan biyyaansi hundi keenya jechuudha daa'ima miti jechuudha. Hundumti keenya daa'ima miti. Tokko wallaga'uun barbaachisaadha. Lammaffaa immoo yeroo haasofnu meerinis ta'ee obboleessi keenyas eenyu keenyayyuu kan nuyi haasofnu wanta haasofnu hundumaa ragaadhaan haasa'uu qabna jechuudha. Ragaadhaan haasa'uu qabna. Ragaa hin qabnu taanaan garuu nuyi yaada nama tokkoo fudhachuu hin dandeenyu yoo biyyuu taanaan jechuudha. Yaada individual ta'e fudhachuu hin qabnu jechuudha. Bakka isin ejjennoon keessan yeroo hundumaa only phase only phase amantaa qofattani miti. Bakka amantaa qofa erga jetteeti amantaa qofaan fayyaa kan jedhuudhaaf ragaa dhiyeessita. Amma immoo kan irratti haasa'aa jirtan gara cuubbate jechuudha. Kun dooktiriinidha jechuudha. Amma wanta salphaa miti jechuudha. Wanti kun wantoota dooktiriin ta'an jechuudha. Wanta doogmaatik ta'edha jechuudha. Kanaaf amma
Kana mane kan cuubame ni fayyaa kan hin amanne itti faradama jedhee jedhe obboleessi keenya jechuudha. እና jalqaba mata duree irratti akka kaastan yoo hubachuuti baadhi jalqabatti waa'ee cuubbate jechuudha. Kanaaf namni kan dhalatu amantaadhaani jedhe. Namni kan dhalatu amantaadhaani jedheetu ragaan inni kenne immoo waa'ee dhalootaa osoo hin ta'in waa'ee namoonni waaqayyotti amanan mucaa waaqayyoo ta'anii waamamuuti. Kan dubbatu kitaabni qulqulluu Wangeelii Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 16 irratti jechuudha. Kana jechuun immoo maal jechuudha? Warra maal ta'antu mucaa waaqayyoo jedhama? Warra afuuraa fi bishaan irraa dhalatan sanatu mucaa waaqayyoo jedhama. Warra sanatu mucaa waaqayyoo jedhamuudhaaf aangoon isaaniif warra sanaaf kenname jarreen sanaaf jechuudha. ላመኑበት በአብ በወልድ በመንፈስ ቅዱስ አምኖ ለተጠመቁት ነው እንጂ የልጅነት ስልጣን የሚሰጣቸው